Baatiin Ramadaan jinii wal jaalatanii ka wal lolee soomtii wal gaafatanii. Kanaas boodaan sagade osoo juu jara lamaan waliin tuqe fixe kana. Way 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 way. Way abbaan dowrii jaalalaa dhufe way way gay. Dhufe baatii Ramadaanaa galata mootii olaanaa Rahamnaa minka yaa mawlaanaa. Aggorii furi aggorii furi ah way yeroo furaa san hunda way dhufe saayibban kiyyaaf hin dawwala woo gatta'ee bulii har'a. Eh? Dhugaa maal jecha? Hoo? Soomana. Way soomana dhufee alhamdulillah jeeqa. Haa wayin xaaradhe. Wayin xaaradhe. Maaltu si najjise qoy? Wayin dhufa siin jaa. Galgala boruu jaan kaa soomanni. Boruu jaan jaa. Eega. Suuraa dhageessi. Isoo mantanii haa xaaradheetiin ishee Banti laguun baatitti dhufu. Oduu haaraa jee bar. Ani haaraan si qabaati jaabu. Of jedhu ta'e jedhii mataa deemi biraa godhataa jedhu si godhe. Haaraa. Raani baase. Anni warra keenya sama itti kana biraa guutuu buusee sin jedha. Mee khayruddin caqasa haan inni jedhu. Waan nuti hin dhageenye dhageenye. Soomana. Soomana. Soomanaa dhufee galgala boruu. Galgala boruu jedhanii bar fagoodha. Dhugatti moo? Maaltu kana jaa? Facebook irraa nas bosmaan Facebook ilaalu jiru timber. Ah. Takka nu dhagee. Wayii. Awoo jiru jedhanii silaafa barsiisee irraa deemee oo. Manni ishee karaanis tokko. Ni qabna kaawwan. Hiisi waa. Isheen akka memorii guutuudhaan qaba. Naan naas naasii dabarse. Memoriin keessan bareedu. Awoo tartiiba ishee waa hunda waa. Sannuuf keessaa. Yaa soomanni bee. Awoo silaafa jennaan. Shaakayya guyyaa idaa adda afaan kan memorii keessan. Amma soomana duraa numorii muuziqaa maayisuu deemtanii. Soomana dhufa kana duraa muuziqaa jabeessitanii. Haa soomanni bee. Wayii coccoruu dhaqabna. Amma tartiibeessinee jiraan faraani kophatti. Guyyaa idaa maaliif akka maana yoo har'a memorii soomanaa dhufeenne memorii ayina. Duuba isini amma malatti dabarfachuu deemtan. Haa khayruddin kiyyammaa salaan agaan simaami. Geedamma sa'a meeqaan guutamma faraan saffaa. Qarshiitti baastee moo? Qarshii meeqatti baasee irkoon ani dabarsa soomana keessaa. Gabaaytii meeqa? Nan dhagahu jettee dhoysitee waa jechu rabbi si dhagahaan dandeessu dhokachuu. Hin ta'uun hin ta'uudha kaa wanni soomana qofa osoo hin ta'in isin baatii gabbartan moo rabbi gabbartan? Gabbaruu beeytee rabbuma gabbaruu jirtanii mi? Ee rabbi beeytaa kaa gabbaara rabbi. Isin ammoo bakka nama baatii soomana gabbaruutti akka nama baatii sana gabbaruutti hin xaaranne soomana salaata dachaane memorii muuziqaatiif irraa jabeessinee jechuu jirtanii bara. Haa isin ijoolleedhaa. Ooyi nuuna jaqas. Ati nuu tanaami. Ani irra guddaa wanni isa kana tana godhu jira. Guyyuu numaa tara dabara. Guyyaa sadii ol numaa tara. Za'anii nan silaa jimaa amma silaa jimaa bitadhee gattaa'ee afaan kaadhee ma barcaa dadhabbii tana keessa jiru zuura jaana jaanatti qaban. Naa ifuu quban qabne naa jimaan umma kar tokkollee hin deebisin kana. Galgalaa faa yaadatu. Attan galchittan. Galgalaa faa inuu. Wata galgalaa inuu naa nafadhu ka. Zaa silaa amma inni azaanu an sa'a tana laafadheetiin jira. Bakkaan jiru hin qabu. Aya boodaan sagadaajee osumaaniin taa'ee afaan kaadhu asrii naa mirqaanee amma jimaan gannaqee tabaroon qabne kana asrii ja'a gubbaan dhaabbata. Ayyaa boo nuti lubbuun qabnu isa. Sa'aatanaa kana kanaas boodaan sagade osoo juu jara lamaan waliin tuqe fixe kana. Inumaa salaata akkasii soomanaa kana maaliif jedhaa? Soomanaa kana muuziqaa jiru gaa wanta gooneetuma jabeeffannee kaa. Qoy bara amma fandisheedha dabarfanna jechuu jirtanii. Awoo meettu baliisa fandishee keessattuu kaa maal jiru sun kaawaa. Dhufe baatiin Ramadaan jinii wal jaalatanii ka wal lolee soomtii wal gaafatanii. Qoy ashiqa ta'uu yaatan moo warraa jiraatu muslimmaa nusa muumma diimi. Kabaasees kaa'ee fandisheen bar islaam. Bar dibbeetuma jarriin islaamni dibbeen tumo rabbuma gabbara malee. Duuba kam caqan raayyaa abbaa mancaa maal Haa egaa keessattuu kaa qabri qabrii waa'ee qabrii haasa'u. Shee Abdoosh Aliyyi Hin danda'u. Anas Muhammad. Munashid. Mikaa'el Hussein hedduu qabnaa barra warri Islaamaa jecha hunoo. Yaa Khairuddin kiyya dhageessa. Inni suni maali ogolii feeta keessattuu an qabamtachuu tokko. Hawaii salaataati moo haa qabrii jibbitame. Salaata inni nurraa dhiisi. Ka salaataa inuu nagayaa waa Abdurrahmaan Hussein tokko numaa dhuggaan karaa deemullee ni caqasa. Eenyu jaan wantiin tokko kaa. Dukkana lahadiidhaa hamtuu kopha ciisuu teeysanii takka isinii wajjiin hin seentu firaaf aaliin teeysanii. Hajji tokko kaa. Amma inni sun ni beektaa? Dhugaa sitti himu jiru dhugaa. Amma ibsuma dheengadda hojii qamaan yaadadhu mucaa shari'a keenyaa sana. Kaa mucaa amma ta'u. Bakka haa mucaan sana amma isa jira. Amma silaa isa san irratti gaafa jiru ibaadaa godhee karaa amantii isaa deebi'ee amantii isaa hordofee amantii san irra deemu nama isheen amma mucaan sana mi'amma isa jira. Afoo ibsaa jennaan garuu akkuma keenyatti osoo hojii qamaan nuti. Maaliif laala amma wanni isa san si jibbisiisu shayxaana. Maaliif isin muuziqaa fi bandishee minamminoo kana si bareechee ibaadaa si dagachiisuuf. Soomana hunda si irraanfachiisee akkuma ta'e karaa tanaatu karaa rabbi karaa Yaadannu rabbi si godhee. si godhee takka kuban qabdu shayxaanni si jallisee bakka. Saniif si babbareecha malee obboleessa kiyya laa raayyaa abbaa mancaa shee abdoo shaliyyaa anas muhammad kaastaan babbareedaa hedduu jira kana siyaasiidhaam. Sunna siyaasiin daama walumas si baasu malee. Aboo sirrii. Duuba Aboo sirrii jettee salaata wanti. kana amma walitti dhaabee salaatu hin danda'amu. Boo Abdallaa kiyya Aboo Abdallaa keenya ni saganna. Abdallaa Amma Khairuddin Duba jee. Haxalli ilaal qaamaanuu barra iffeffeete yoo salaata zuhuraa tolfattee salaattee mas gisaa siriin gashaa jettee lulluqattee Aboo maatiin keetuu barni salaata jaanii bishaan dhugaanu karaan bishaan salaataa bakkayyuu fudhanna. Ayya. Guyyaa taraa shan dhiqatta. Guyyaa taraa shan dhiqatta. Meelaa lafa. Yaa obboleessa bar karaan keenya kunis qulqulluu nama eeggatta jechuudha. Karaan keenya kun bara laafaadha. Gisaa shayxaan akkas jibbaa hamtuu takka si fakkeessu malee. Khairuddin sun kun waa sirrii sun hin jiru. Dhugaan isin nama jira saayibbaa. Memorii teenya fuuteeti. Qulqullinni haynee kana kaa'u. Mimoori waa'ee nasiyaa namaadhaaf haasaa babbareedaan isinii dabarsa. Bandishee san Ni hayna guututti. Fantishee fi inumaa muuziqaa sanirraa fantishee namaan ta'e. Yoo salaannee laal kan halkanii guyyaa sagannu. Yoo wanta sana ofanni mara qofa. Maaliif gaa kara kaanin asiin kara kaanin asiin kan jechaa kara kaanin akkasii jettee kara lachuutu nu dhabda bara lachuu si harkaa baate. Kanaafuu korma amantii teenyaa shaashaa gootee amantii ta'e ilaallee. Akka isaa akka ishee abdoo ishee raayyaa abbaa mancaa jiru. Guututti hin qabachisiifin Tokko ni qabda. Amiin shee amiin bro. Sheemiin biroo daa'ii dhaaba. Daa'ii akkamittiin nama tokko gorsa adda adda babbareedaa qalbii. Shee amiin bro sannaa wanta godhi. Ittiin sii dabarsa Naa hundaa. dabarsi. Kanaafuu soomana galgala boruu kanallee rabbiin nagaan nu haa eegsisu. Nagaan nu haa eegsisu aboo. Maaliif galgala boruu soomana jaan kafedha irra jeessa rabbiin. Duutimmaa ammaas akkam taate fayyaa dhabdee ciftee ganda keessa si jibbee jibatu si jeessu illee ni jiru. Hafte. Jiruma deemu kana qala'u. Abaluu edda qabame ganama kana reef kaayyaan. Edda qabame mucaan sanis akkanuma hin taane. Haakama geessanii shakkanii maaltu jeesee shakkanii haakimni bakka akkanuma du'e. Nama ajjeese jaan isaa. Akkas. Kanaafuu ibaadaa irra jecha baachuu qabna jechuudha yeroo tana keessatti. Aboo osoo irzaallu dhufee nu fuuna dhiisi qabarii teenya tolfannaa dhiisi. Gaafa qabrii sanii irramtu laal ta addunyaa qananii addunyaa tanarra qananii addunyaa irra ta akhiraa irra bareedduudha. Rabbi keessaa gubbaa keenyaas nu haa tolchu. Boo gammadee gammadee sooma. Alhamdulillah warra baranaa kabaree hedduu rabbi nu haa taasisu.